Hawaasni keenya tajaajilummaa maallaqaan hin jijjiiramne akka argatu gochuuf hooggansa dandeettii gaggeessummaa gaarii qabu horachuun murteessaadha jedhamee jira. Itti gaafatamaan waajjira Public Service Godina Iluu Abbaa Boor Obbo Ambaachoo Gazaany rakkoolee bulchiinsa gaarii fi keenya tajaajilaa waliin hawaasni godinichaa komachaa ture furuuf dandeettiin hooggansa gaggeessummaa irratti qabu gahaa akka hin taane himaniiru. Akka godina keenyaatti rakkoo kana hiikuudhaa fi tarkaanfii adda addaa fudhatametu jira. Tarkaanfii namoota 156 irratti tarkaanfiin fudhatametu jira. Rakkoon adda bahee jiru rakkoon 700 adda bahetu jira jechuudha. Akka godina keenyaatti aanaadhaaf gandaa dabalatee kan godinaas dabalate jechuudha. Kun immoo raawwatee xumurameeran jedhamu jechuudha. Ammallee rakkoon kun qindoomina nama hundaa barbaada. Namni hundi xiyyeeffannoo itti kennuutu barbaachisa. Kan hojiirraa dhaabsifame mataansaa jira jechuudha. Kana wajjin walqabate jijjiiramna jiraatu iyyuu malee immoo jijjiiramni bu'uuraa dhufeera jedhamee yaadama waan ta'eedhaa fi leenjiin kun garuu rakkoo kana amma tokko hin hiikadhametu yaadama. Daayirektoriitiin Inistituutii Saayinsii Hooggansa Public Yuunivarsiitii Oromiyaa Obbo Aloo Indiriis hooggansa gaggeessummaa yeroon barbaadu fi biyya waloo rakkoo kenna tajaajilummaa hawaasaa fi bulchiinsa gaarii furuu danda'u horachuun dhimma murteessaadha jedhanii jiru. Hooggansi yoo sirraa'ee kenna tajaajilaa isaa sirreessee hojjetan hooggansa isaa fakkaata. Kanaaf hooggansi yeroo kabajuu qaba. Yeroodhaan bakka hojii isaatti argamuu qaba. Eenyumaafuu fakkeenya ta'uu qaba jechaadha. Fakkeenyummaan hooggansaa murteessaadha. Bulchaan godina Iluu Abbaa Boor Obbo Indaalkaachoo Tafarii gama isaaniitiin quuqama hawaasa tajaajiluu qabaachuun hojii gaggeessummaa gama hundaan hawaasa keenya rakkoo isaa furuu dandeenyuun hojjechuun gaggeessummaa gocha badaa irraa bilisa ta'een tajaajila haqa qabeessa yeroon barbaadu horachaa deemuun barbaachisaadha jedhanii jiru. Kenna tajaajila rakkoo ta'ee jiru hiikuudhaaf inni jalqabaaf inni olaanaa hojimaata rakkoon sun ittiin hiikamu kan nuyi ittiin barruuf beeknu leenjii kanaan. Akka hundatti nama ga'umsa qabu nama responsiif ta'e. Tiimii cimaa kenna tajaajilaa keenya milkeessuu danda'u uummata deemuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Har'a kenna tajaajilaa irratti rakkoo guddaa kan ta'u murtee kennuu dadhabuu fi murtee kenname dafee hojiitti kamuu dadhabuu irraa kan ka'e mufannaan abbaa dhimmaa bira kenna tajaajilaa keenya keessatti mul'ataa jiru baay'ee salphaa miti guddaadha. Gaggeessitoonni godina Iluu Abbaa Boor aanaalee garaa garaa biyya rakkoon kenna tajaajilummaa hawaasaa keessatti furamee fi bulchiinsi gaariin keessatti dagaage uumuuf ga'ee gaggeessummaa isaanii bahu akka qaban dubbataniiru. Yeroo ammaatti hooggansi beekumsa inni qabaachuu qabu, dandeettii inni qabaachuu qabu, akkamittiin gaggeessa, akkamittiin maamila qabaa, gaaffii uummataa akkamitti deebisaa, rakkoo uummataa akkamittiin addaan baasa kan jedhu asirraa hubannaa hin argata. Jijjiirama fidee gara fuulduraatti fooyyeensa karaa fooyyeerra deemaniidha. Abbaa dhimmaa koo sirriitti tajaajiluun qaba. Of kennee of aarsaa godhee qaama na bira dhufu sanaaf furmaata kennee yeroodhaa yerootti daddabarsuu deddeebisuutu hin taane waan leenjii kana bu'aarra oolchuudhaaf ani amma tokko kutannoo guddaan qaba yaala. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Iluu Abbaa Booriim.